Naaf ga'ee jettee ifirratti murteessitee diina lafaa lafee hin barbaanne ifirraan xaraginitti numa boocha jechuudha zalaalam. Ni boochani. Ni boochani hin jeeban. Qabnaa dhiira moo hin qabnu? Qabna. Gadi baanee hin jirtan jenna moo ni jirtan jenna? Waan akkas irratti yaadaa malee wanni mataa qabannee boonyu hin jiru. Dhageessanii inuma hin jirre. Ammallee gorsi kiyya maali? Warri as keessa teessanii badhaatanii qaata bilisoomtan tun dubbiin teessanii miti yoo as deebitan malee jechuudha. Teessanii miti tun dubbiin. Tun dubbii saba Oromooti. Kun dubbii saba Oromoo, dubbii bilisummaa, dubbii dhiiga jeynaati. Gantuu fi tan gurguramte jeyna dhiigan deebistu ifiifuu isirraa eegganna sidhi galee akkas. Lakkii ni balleessine, amma walqixa dhaabbanneeti dhiiga obboleessa keenyatis ummata keenya ka jigaa jirus nin deebisa yoo jette as deebi'i guyyaan kee har'a. Guyyaa kee har'a sararadha. Sararadha Oromoo garaa laaftu, Oromoon ammattuudha, Oromoon nama hin tuuyxu, Oromoon safuu qabdi jedhaniiti diina kufee du'ee ekeraa awwaalamte. Onneetti godhanii sirratti ol baasan kaleessa. Qeebaltee teesse. Safuun isaan lubbuu tee ittiin sii baasanii ati ustee caffaree jiraatee kuun ilmi kee itti awwaalamu. Aayyoo fi abboomman irratti gubatu. Ijoolleen dubraa itti gudoodamtu tuni tami safuun? Safuu tami? Safuu si qofaan malte. Kabajni namoomaa si qofaan malte. Hin malle jechuudha. Hin boo'ina. Amma gad teessanii akka hawaasatti maal goona, haala kamiin goona, akkamiin waan jedhu irratti dhiphaadha. Obboleessa keenya Rabbiin fuulli Rabbiitti haa tolu. Isinii galee fuulli Rabbiitti haa toluun isiniin ja'a. Jeeyna keenya, beekaa keenya, hayyuu keenya, waa hunda keenya garuu si laalufi isarratti dhaabbachuun taa'u yoo ol galteetuma rest in peace jetteetuma Facebookumarraa lallabdeetuma boocheetuma ka ol galtu taate isatti dhaabbatuun deemtu. Tuttuqee si laala diinni. Tuttuqee si laaletii reaction kee hisaabbatee ka itti aanu fufa jechuudha step. Ni galta akka duritti? Qoratanii hanga isinitti deebi'an eeydaa teessee. Deemii baafadhu akka dhiiratti gumaa jechuudha. Dhiiraa gunja'u dhalaas dubartiis ni. Deemii baafadhu of kabachiisi. Har'a wanni isaan nurraa mulqan ilma keenya qofaa miti. Kabajaa saba kanaa, kabajaa saba qabsaa'ee du'ee dhabamee jijjiirama kana fidee harka kaayate kan nurraa mulqan ilma qofaa miti. Feetaa kabajaa kee kabajaan kadhaan hin dhuftu. Kabajaan kadhaan dhuftee hin beektu. Kabajaa abbaatu ofitti godha. Akkas jettee miti Oromoon. Kursii kabajaa hii abbaatu of jalaan deemmataa jedhan. Yoo ati san fuutee nama irra teessiste ejjechuun maa na dhibdiree ejjedhu ejjedhu booyi iyyi. Akkanan isiniin ja'a tartiiba keessan eeggadhaa boordirraayin as jira ammoo akka intala Oromootiin as jira hin booyina. Boochi isaaf hin maltu jeeyinaaf hin booyan. Dhiiga jeeyinaa ka bilisummaa biqilchu nu haa ta'u. Ka dhumaa nu haa ta'u. Ka Oromiyaa guututti qulqulleessu nu haa ta'u. Ka imimmaan Oromoo hunda haqu nu haa ta'u. Gootanii reessan. Gootanii. Haasawaan dhufa. Haasa'uudhaan dhufa. Dalagaadhaan dhufa. Iccitii kee qabadhu. Uus afaaniini waan daleeydu dalagi. Hin iyyin of dura. Diinni si dhaggeeffataa jira hanga ati of dhaggeeffattu caalaa. Afaaniin usaatii hojii keessan dalagaa waan godhuu qabdan hunda godhaa bilisummaa teessan fidaati. Nutillee mee asitti bakka baqannetti sabni kun nagayaan jiraata. Gammadee jiraatu jira qe'ee isarratti jennee mee hafuura haa fudhannu. Bar kar tokkotti jalaan baanu bar. Ha Kanaadaa nagayaan qabu. Ha Austraaliyaa nagayaan qabu. Ardii jirru hundarratti nagaya qabna har'a nuti. Hin qabnu. Kana jechuun maali? Hiddi keenya abbaan fedhe waan fedhe haasa'u Oromoon hidda tokko. Oromoon hidda tokko. Namni mucaan kun ilaalessin jira. Harargee, Arsii, Wallagga maal hin je'in Oromoo ilma dhabde akka ilma nama dhabetti gabba'i kabajaa ofitti godhi.